Haay, akkam jirtu hordoftoota koo? Nagaa keessaan? Nagaa kooti, galata Waaqayyo. Har'aa kan yeroo darbee qamadiin irraa gale, amma immoo dinnicha dhaabuu fi jirra. Nu lafa isaan argitu qamadiin akka irraa gale. Isaan qotan kun warra lafa akkasuma jedhama, maqaa biraan beeku, warra lafa fuudhee qotu jechuudha. So isaan isaanii nuti lafa bakka lafa kennina. Yoo jarri sun sanyii hin qabne ta'e sanyii kennineefi, gin yeroo ga'e sanyii sana dura deebifannee, bakka waan sana baafnee deebifannee isa kaan walqixxee kan jechuudha. Garuu lafa qofaadha kan keenya. Humni isaan waan hundumaa jechuudha. Muudii qabdi haadha ishee. Dinnicha irratti agarsiifti. Naan dhaabu isaan kuni. Yeroo darbe qamadii isinitti agarsiise natti fakkaate, gara masqalaa ta'e waan ta'etti. Iddoo sanaadhaan isiniin jedha. Kun akkatti qotamaa jira. Amma ji'a saddeettaffaadha. Roobni maddeen tokko dhufnaan dhaabuutti jenne, garuu dinnichi dhaabuun amma miti. Inni kun rooba gidduudhaan dhufee dhaabuudhaaf malee jechuudha. Akkanaan isiniin jedha. Dinnichi immoo waddadee matoon 2500 irraa kaasa. 200, 2500 irraa kaasa, amma 3000tti hin jira ilaallattanii jechuudha. Fakkeenyaan biyya biyya qaba, kan marge xinnoo yoo marge bareedduudha. Isa nuti 2300 saddeetiin binnee akkaatti dhaabu ilaala. Sangaa maatti deebisuusi. So ani waraaban jira kun. Fagoo irraa dhaabadhee waraabee jira. Ishee godhadha een immoo akkana ta'e. Maandisii irra jira, lama kinaan darabaa jirti. Goosiitti mul'ata ta'e. Warra gaxarii malee gaxariidha. Waan argitan qottan malee hin ta'u laa isinitti. Isinin gorsaa deemanii waan nagate waan fudhattan fudhadhaa. Gaxariidhaatti waa qotuu galchuu bara gaariidha. Waan tokko immoo qofa biraan isinii fida, maal ittiin jiraattan. Magaalaa teessanii otoo hin bitiin akkamitti akka qallabatti fayyadamtan jechuudha. Kiloonni kun hin hafee, isa kana yoo danda'ame, yoo danda'ame wanta godhanii xaafii isa duwwaa jechuudha. Isa sana yaada dinnicha dhaabne, kunoo isa kana immoo nama hin dhibu. Ijoolleen beektan obbi obbi caafii gini pilaaniin dhuguma iddoo eenyutti dhaabate. Kunoo iddoon kun iddoo ilaa kan achi baay'ee tolsitti agarsiiseyyuu hin mul'ata. Pilaaniin asumatti dhaabate kan magaalatu. Miilluma kanaa jala jechuudha. Otoon kaameeraa naannessee sitti agarsiisee garri gadii qorqoorro. Ijoollee warra rabaa bitaniif warri isaanii. Caabii magaalaa malee silaa bitanne. Kunis lafa duwwaadhaan qotamnee namatti bitanii qotuun hin danda'ama. Kunis kun lafa bayeeyyuu ganaa qotuu barbaachisa jechuudha. Kun akkasiin isin jaa, like, share godha.